ما شاء الله تبارك الله ورتوتك يا فيديو كنت تشد اهدو تك انا غمتي سي وروني ميشان برا قبل انا كسم شيتي وان غرغرا وفتا او لفتو هيست وادي ابشار بي وان غرغرا اقسم الله بران بنا في طان انا يتن هدو تك ايت غمدت انجرا بك هيطان اف بنا كان ما شاء الله ما دف جنن هاوته كينا وفي الرابع جتو داني ون كمو قال هيطان اف بني هدو تك ايسان غمتي سا ايغا وروني دامس كان انا برا قبل دان كنو هران تنا هاله بريده تاين هاله منك يتي بتدون بيته كنو haala kanaan addaanis ni qoodutti jira hundi keessanu video kana laayikii gochuu hin dagatin ashiirri illee itti aansa waluman gara videotti dabarra egaa turti gaarii qabaadha isin jedha hordoftoota kiyya egaa yaada keessan barreessuu hin dagatina wanta namma dalage kanarratti kun yaada kiyya waan ta'eef waan fi yaada tokko dalage isin immoo maal akkanaan jettan hin beeku isin eega jechuudha koomenti irratti gara videotti adeemnu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جرجرتو ورشوت كي جالت موفي كبجة موكل جرتان فيا كي سنة على من نسارة من كي سنة جاس من جلا وروني بيا لا جرتاني وروني بيا كي سنة جنا جرتاني سنتي كي سنة وكم جرتاني تنجيل هي سنة أو سنين جرا ورشوت كي أمي أكن جرتان فيا كي سنة نجيل نبي هذا على من نسارة أنا برا الحمد لله بريدة وانتي مرتو سين برس بريدة كتي أبينك أو رشوت كي يا اتيانسه ديفا ما بودا اسمي رابدو كي يا جرك مرات ديفا ما بودا اسمي غابر لا رشوت كي يا وغادي كتشوف وانت انا وانت يعني سمير رافاديف لي مومو ميشا كانافي كانافي اللي كيسالو اكو بغات نابدين قبا سمانو جوكي نكون هي دي تاكا جوكي بريدا في جوكي جابين نقبو اكا بتتل اسمي جدا من اللي كيسالو يجو جوكي ورقاما سالرا جابين نكون ني تشارا جتو دا بوتو كون صاب لي بتا كانا متو لا غود يالي جابين اللي سر قبا جتو دا برتو تكيا وان بريدا دا ني بيسي سا يونتو isa kana sakka bitatani sin jecha harra wanni kabade sin kete oroni nesha nagra qabda nesha mkesa si sirresu bizi ka emile ondrati fi mide bilbila dawan ta tembeku itte ase mor dutta tik yoroni malla kana tikitani ebra qabda nesha turpe kana kesa bita jo rejetu aga yani gunda baru malife nesha ni sirti wani sele double danger azu ganda asani ko ayana wante iya sedih kan abitu abitin derajat sudah isin maladeti insyaallah nimbur isin kita ayana ayana kasca ada baru ayani malakan jani ni betani isin yuyu difa mabuda bila jurani ega kan isin cedak dak aja lumat ega kan isin ner jinas ayimbur rutu jadi ko mesha isin tagar si sambur wan harau harau tu jura umbra kan isin tagar si suta tu tin kesan agar mu tin awli natau like share gochu hindagatina ya dafi kesan ille wanna hunda baka sandu o community tibarisu ndagatina bilbili ke sirin jirtu ada kaje lo mankara video ti sinda barsa o bota tiya turti gari kabata ega ordofto ti kiyara mesha ke san bakata katti sinirare kade mulle deetsi se kan indem nalle akana tirogo qabsi se tinjira mashallah tabarakallah halu mudure sinin jade sanini ega bakka adda ti sinif kaye jira jechu da mesha ke sanin kuno kumarga jirtan kana ega mesha hala tokko tokko sinit agarsiise sanin bo sinis kabar ko addan akka ajjettanif jecha sinit agarsiisa itti ansu ni motu wana rabite tin dufe sinif fe kana agarsiita jechu da mesha namar rabite fi itti anse wonti aruf ni leni jijira ega isin agar mati na olin turu hindagatina like share gochu hindagatina mesha de jalqa bana mabite tin ture rotto rotto rajira jechu da maqa isani oli itti gal mesha tin jira karot tin agames jira kala fajirus adda adda tijirjechu da maqawan qabuf jecha rakko hin qabu sinin jala hordoftoota kiyya ku marga jirtan kana isti gurda worrin aja jettan kuno disti won kessa na kanati bakatakatti wonni jede tin jira bakataka kaye jira won ta disti tokko ma wanta e gudda raka se aga amma ha gamma ka bita ture la ko sa tokko kana fi namni hundu kaye jeta jiru la ko salama jechu da la ko salama la ko salama la ko salama garana ega akasi bakataka kana ta kan bidarni bakataka kaye tin jira hordoftoota kiyya tiyanse motu roto nakana tijira karoto injurule kan majira mesha na dadetti kuwani motu kagana tartibu abatu yuri yechu daro roto tekiya isin anti barbaade no da yo jira ke irra akka screenshot ko dadani fini tagar sisu tijira matbasha wantu ni matbasha harawa kajala kunis kuno original jechu daro roto tekiya ega video mo sini warabu ko yitu kone kesa tilu jira wan tay fon tarof na sibir jira ma sha itan tin qatam ma sha Allah amma na kayani qaba ture ega kana le gu khabar ba dan ta e ay jatu dan detani mi sha idu bare da ta itan ak wan bare da e manda ja wan tin jirti tiri wan ma sha Allah ba bare da ta e gudda ha kadika jira jachu da
kanaan dura illee waraabee jira. Egaa akkan isiniin jedhu horrooftii egaa kanatti isinitti agarsiiseen booda gara viidiyootti dabarra jechuudha. As bira sahaanii wantoonni haarawa halluudhaan dhuftee jirti amma. Fakkeenyaaf kun amma kanama sadii bitame ka magariisa kanatti yookaan magariisa illee hin jedhamu firee sadiin ajajatte kunoo maanka isaa wajjin. Abbaan kanallee addumatti maanka sadiin isaa wajjin akkanatti. Kanaaf hordofsatu kiyya. Itti aansee pinkiin tunillee waan kana pinkii uumama kana jaalladhu garuu isaanii tana hedduu jaalladhu. Isaanii waxii jechuudha. Aayinaa sadii amma fakkeenyaaf aayinaa tokko godhatuu barbaadan waxii gosa sadiitiif hedduu bareechuudha jechuudha. Cirqamisi wajjiinis illeeni. Akkana wanti haaroofni qaama isinitti agarsiise kana kuuwwan meeshaa kee keessatti ni beekamu akka beekamu. Akkana isiniin jedha hordofsatu kiyya. Egaa Egaa as biratti immoo hordoftoota iyyuu waan haarawatu jira. Wanti haaroofni suni maal akka ta'e isinitti agarsiisaa jalqaba kun laastikiidha ka jala hafe akka lafatti hin jijjiinneef sanboodha maashaallaa tawaara kallaa as biratti waan hawwata kennaaf hedduutu akka nu barbaachise yookaan hawwata kenna gammachiisu tokko jira. Hixaana jechuudha. Namoonni na ajjatan waan jiraniif. Egaa hixaana kana ofuma kiyyaa isinitti taa'ee immoo viidiyoo namni waraabaa eta kana sirreessa waan ta'eef jechuudha akkanatti waraabaa isinitti hima. Hixaanni kun gosa hedduudha. Gosa meeqa akka ta'e ofii keenyaa walitti ida'aatiin kan laallu ta'a. Haga dhumaatti yoo turtan jechuudha hordoftoota kiyya. Jalqaba kanumarraa ka'a. Hixaanni kun ni beektan hundi keessan keessaatii fi kabiyyaadhaallee walitti nu heddite. Amma kan akkana godhee walitti maka jechuudha. Nama hedduu kun ajaja waan ta'eef maashaallaa wallaa hedduu akka isin hundi keessanii warri hawwata keessanii hixaanaaf buna jettan. Muraada keessa rabbisiin haguutisiin jedha. Hixaanni kun akkuma argitan kiiloo tokko. Itti aansee kunillee jira. Hixaanni akkuma garaagarummaa qabuun birri isallee garaagara jechuudha. Namni hedduu waan ajajeefanii dambanyaa hixaanis ni qabaa ture dura ni beekaa. Gizee mana kiyyaaf bitatu. Aayinaa hedduu walitti dabalee tiniin al jechuun manaaf gizee bitu kiiloo hin osoo hin ta'in gimmaasha yoo gimmaasha sanillee dadhabe ruubi aayinaa hundarraa yoo walitti bitadhee waan tokkotti naqee achirraa qunxuraa hiqatti naqadha jechuudha. Amma obboleeyyoon kiyyaa maatii kiyyaa harmee kiyyaa naan jedhanii jiran. Namni hedduu waan ta'eef bakka baay'inaa san dhaqee hundarraa yoo kiiloo takka bitee haala amma argaa jirtan kanaan walitti makee egas booda kun miizaan illee as jira jechuudha. Haqaan addaan qoodaa fi jechuudha hordoftoota kee fakkeenyaaf amma kun kiiloo lama. Egaa asitti illee jira. Hixaanni kunis hojii keessaa gatiin isallee salphama isallee itti makaa jechuudha. Hixaanni gizee bitattoon mana keessanii maa ruubi hin taane jechuudha. Ruubi namaan gurguran malee bakka baay'inaatitti. Akkanatti hundarraa yoo bitattanii waan qadaada qabu itti naqxanii eegas booda achumarraa hiqattisuu naqattanii bareedu isiniin jedha. Aayinaa sadii ilaalaa jirtanii kun sadii jechuudha. Ammallee kunuu asiisallee jira. Kana keessaa hin godhee kanallee naquun agartanii halluu kunimmooti bifaa uumiti. Kana hedduu urgaawee dhufuudha bullaadha garuu ni urgaawaa eegakka isallee kiiloo tokko. Hixaana jiruurraa hunda isaatu gara aayinaa kudhanii ta'uun oduu allaalame ijumaan laallaa kuni arfaffaadha isallee kiiloo tokko jechuudha. Egas booda maashaallaa isaanii takka hordofuun ittiin hin danda'u hordoftuutti yaadni tokko bilbila qabadhe waan ta'eef argama tokkoon kun akkamitti keessa baasutti jira. Egas booda walitti mannee fakkeenyaaf namni amma kiiloo gara kudhanii na biraa qabu jira jechuudha. Namni garagara kiiloo kudhanii kana egas kanatti waliin manneen booda. Maallaqa bitameensa nama 10 irra jechuudha. Itti kulukuloo kan ta'e yookaan suuqaa kan ta'ee fi jaalatamu illee jira. Egaa hordoftoota kiyyaa bilbila maamatti kenna dheera amma hiikee akkanatti itti walitti naannoo qubnatti hin tolle sirriitti illee waraabuu baatte egaa hubadhaa isin hin jira daa'imman waraabaa jira waan ta'eefu. Egaa itti aansee kuni aayinaa beekaffaati aayinaa shanaffaati kuni kunillee ixaana bareeda. Ani akkuma mana kiyyaatitti jechuun akkanatti bituu wayyee garaagara amma keenyaaf dhaqee kanuma kiiloo tokko bitee erguufirra kanama baay'ee waan ta'eef jecha isaan hundaafuu faayidaadha jechuudha akkanatti garaagara oolu bituun kiyyaa. Anillee egaa bituun kiyyaa oolu kiiloo baay'ee bituun kiyyaa oolu kanuma yookaan ayi nama tokkicha kiiloo tokko bituurra akkanatti ayi nama hundarraa yoo kiiloo tokko godhee egas booda walitti makee nama 10 jechuudha. Egaa itti aansinee mootu ammallee halluun jira. Halluun kunis diimaadha. Kunillee ixaana biraati jechuudha. Dursanii namni beettanii ixaana kanneen akkamitti akka isa urgaa'u
تربة فارة عينا تربة نمشي تأنتي أما اللي تونس دي في مكان أنت إيه أبغى أنسى هذا رجع رأوهم بساتي إيه قاعد رجعت كي يكونوا أكو مرجع جرتان كنا ولتي ما كي أما أصبرت نافع إتان أما جمع بتكيسة إتان يكون ودي ده كيلون تقول أشي كم تقول بيت بشان جت شو ده رجعت كي يا مالي ما كده يبدو كي هدي ودي ده كان جت شو ده مو ودي بي جاتي أو كان بري ولا نبي تام إتان أدي كنا هنا كم مرجع جرتان كنا ما شاء الله هلا كان عنقوله ولتي ما كي جرا أما ولينجني إتان كان جت شو ده أم بساتي جاتي بيتين سن ولتي كده إيه نما كوداني في راجع ترى بس تيار مسلقة إيه في رجع سلقة كنا ما كان يفو والكتا والجنة هنا أكو مرجع تنانتي ولينجين نجت ترى هون دي ساعات وكانت ولينجي أنا كوفي كيا كوني يا دكيا يا دكيا كنا راتي موتو إيه وانا سنتي فكاتي وانت كم سري مو سري بدي نا إفسا ما ليش جنة أنا ما نكيا بجيب ترى كنا تركيا سمتي والكيس سمكة ميشا نتانا اتعرفة كنو ميشا سنين نكاباتو ريامانا ميشا سنين اللي إيقا كانو جد لمو إسان اللي دران إسيني في كوبيس وكابوان تأيب جدشا ميشا سنين اللي إسيني بيتيش مجرا مالي فوري هيتانا إيقا تكون كيسا نمني ميشا سنة قافة إنجرو غرو ميشا سنين هيدو تاكا إسين تجاجل تجاج شرائي يرو تاكوان نما تجاجل تبدون دي يرو ديراف نما تجاجل جدشو ميشا نتانا هني ega tana kana qopesun kiyena nemmo me shaitan etna qatanille qopesun kidir qama jechuda kun yade kiyese jollen amman tarana ade jetundu buna kilo tokko tiki kitana kilo tokko tokko me sha ke sano kai worshiti na rabta jirenle heddu da video no ramne busy ta jechuda orrofte kiya worshiti akasmas koti on shamizi gubara no fatan ka hawoti ta ukana qaba da tau worna ajen hin bizani to hitana birana ajen jirani hitana funo kanaaf baqaa illee karaa kanaan maaliif iyyaa dhingooneef jedheetumaan dhiiga tokko soogite akkana godhuun danda'u beettanii amma gara nama kudhaniitti kana ixaana naafiti ixaana nuufiti biraan kaa'inaan jedhaani kanaaf gabaabumatti nama kudhanii kana kiiloo garagaraa biteefi ayinaa garagaraa biteefi oduu godheefi akkana irratti isneefis akkanatti miizaan addaan qooda jedhee yaada jechuudha hordoftoota kiyya yaada keessan barreessaa kunuun miizaan illee kuni ka kiiloo giraama tokkooti kunuun argitan jedhee yaada kuno kiiloogiraama tokko jechuudha egas booda sarra kennee hixaana kenna itti mazanuu qofa saniin booda addaan baasuudha isiniin jedha egaa kuno hordoftoota kiyya eega akkanatti hunda isaaniitu walitti makeen booda akkanatti waan akkanatti ittiin qicutana kiiloo tokko tokko jechuudha inni daaltaayi kunoo maama irraa fuudhe sirriitti isinitti agarsiisuu fi hordoftoota kiyya kunoo akkuma argaa jirtan kana dhiqqoosi gadi jedhe jechuudha. akkanatti kunoo kiiloo takka takkaan akkanatti yoo qoodeef maashaallaa kunoo kuni aayinaa hedduu qaba jechuudha isaan of keessa. egaa akkana godheen booda kunoo meeshaan isaa barbaachisullee as biratti argama. meeshaa kana keessaa kan hundi isaatu babbareedaan halluu wal keessa godhe malee maashaallaa addaan hin buqqoo jechuudha fakkeenyaaf amma kana fuudhee isinitti agarsiise. hordoftoota kiyya viidiyoo kana gizee waraabuu meeshaallee waraabee turee gatii meeshaatti fi meeshaa dura bitanii tokko waraabee turee garuu immoo daqiiqaan hedduu takka dheerata egaa kana kanumaan xumuree viidiyoo itti aanu gadi sinii jechuudha kan meeshaa sanii egaa hundi keessa nuu laachee kutti dagate na yaada keessan barreessa egaa viidiyoon kiyya kana fakkaata ture bakkuma jirtanitti guyyaa gaarii keessa na oolaa isin jaalladha isin kabajaa guyyaa gaarii na kabajaa. fakkeenyaaf amma asitti naqame
يرو بنا كيسن دف فتن كنو كاسيت وانا قطنا كنا يرو تا كجزي بنا كيسن دف فتن اچوما قبرغو تان جچو دغغرر ايغا ياني كون يا ديكي يا انك اي جميطانا غرو ميشان كون وان بريدت اي فوان بروف سنتجاجلو دا اسماني موتو يسلي ودي افيتين جرجچو دور ريطانا بيتي كن هوند ساتو